hojiin tajaajila lammummaa hojii eebbifamaa qaamni kamuu miira tajaajiltummaan fedhe hojjetudha. Magaalaa Roobee keessattis tajaajila lammummaa ganna kanaatiin abbootiin qabeenyaa seektaroota mootummaa fi miti mootummaa hirmaachisuun manneen harka qalleeyyii ijaarsisuuf deeggarsa namummaa garaagaraa taasifamaa tureera. Namoonni manni isaaniif ijaarame kanaan dura sababa harka qalleeyyummaan waan mana jireenyaa fakkaatu keessa wayii ganna rooban bonammoo bubbee fi aduudhaan dhaanama turu himu. Asitti qaqaana irratti guddaa dhugfe oolan illee kanuma keessa bulti jabbiin illee kanuma keessa bulaa mana horii kana keessaa na baasanii nama na godhanii na jiraatanii oolanii na haa galanii. Bilookii galaa ture bilookii na kaasee qaxxeebichi gizee lama kiraanarraa kafaluu achirraan fuudheetiin dhobsi jedheetiin asiin na gahee. Arra duqeeta argadhe firaasha argadhe baanaa argadhe zayitii argadhe mana argadhe qulfii naa kennan kabajamaa rabbi isin haa kabajuu jedhaan. Jarmaaliin dubartootaa kutaa magaalaa fi gandoota irra jiran dubartoota harka qalleeyyii magaalattii keessatti argaman calalanii baasuu irratti gahee isaan irraa eegamu bahachaa jiraachuu dubbatu. Fuula duraasis ammallee namoota rakkataa keessa jiran calallee gargaarraanii mana ijaarraniif kajedhu yaada akkasii qabna. Itti gaafatamtuu waajjira investimentii fi indastirii bulchiisa magaalaa Roobee aadde Jamaayinash Damee deeggarsa abbootii qabeenya magaalicha irraa argameen birrii 1750 oliin mana jireenyaa harka qalleeyyii ijaarsisaa turu himu. Abbootii qabeenya magaalaa keenya keessa jiran muraasa waliin taane naannoo qarshii 1712 ta'u jechuudha. Juma dhiigallii taasisanii guyyaa itti gudunfaa hojii kenna tajaajila lammummaa akka waajjira investimentii fi industirii bulchiinsa magaalaa Roobeetti itti goolabnu ta'uusaati. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Nigaatuu Mootummaa bara kanas akka bulchiinsa magaalattiitti tajaajila lammummaa gannaatiin manneen harka qalleeyyii 91 ol deeggarsa meeshaalee barnootaa arjooma dhiigaa fi kanneen biroo taasisaa turu himu. Tajaajila lammummaa keessatti waan har'a hojjennee boru dhiisnu osoo hin taane yeroo kamiyyuu mana qofaanii miti nama kan yaadachuu dandeenyu. Nyaata kadhabee ollaa keenya bal'aan hin jira. Uffata kadhabee ollaa keenya bal'aan hin jira. Daftara kadhabee ollaa keenya bal'aan hin jira. Haati dhoskattee alatti baasuu diddee kaukkaamsitee teechu bal'aan isaa hin jira. Kana yaadachuu qabna jechuudha. Qaamoleen deeggarsa kennaa turan dirqama lammummaa isaanii bahachuu fi boqonnaa sammuuf akka deeggarsa kana taasisan dubbatu. Uummata kan wajjin jiraanna. Uummata kana keessaa baane. Uummata kanaaf osoo nu jirru iyyummaadhaan gadadoodhaan jiraachuu waan hin qabneef amma humni keenya danda'e deeggaruudhaaf kaayoo biraa hin qabu. Kanas fuulduraafis daballee kan itti fufnu ta'a. Ani fakkeenyaaf mana gaarii keessa jiraadhee isaan mana akkana keessa yoo jiraatan namatti dhaga'ama. Dhugaadhaa ilma namaati. Horii wajjin jiraatuun sirrii miti. Kanaaf namni kamuu of cabsee gadi of qabeetiin gumaachuu qaba. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Roobeetti.